Intala gartee safuu qabdu, intala si kabajju, intala warra keessan kabajju, ta warra isaanii atillee kabajju. Rabbi gartee si haa kennuun jaa asumaanuu tan hunda keessaa hamaa fi gartee hamatamaan beektaa wanni dhaame Rabbi tan hunda keessaa si baasee intala urgooytuu si urgeessitu. Rabbi si haa kennuun si jaa. Habibi asumaanuu gaa hanga fixadhee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Rabbi si haa tolchu habibi. Rabbi si haa tolchu. Rabbi si haa tolchu. Gootee. Du'aa itti godha. Sif moyame, jalala, sif moyame, sif moyame, jalala, sif moyame, sif moyame, jalala, sif. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya arallee waan ajaa'ibaatiin waan qooytuudhaan isinii dhiyaanneerra dacheellee itti dhiyeetiin xiqqasho dura koottu na bira jeeni na bira dhufee jira waan hin yaameefis gaa mee salaamtaa eeganii gaafata boodaan isin ibsa asumaanuu salaamtaa gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa fayyaadha. Bakka jirtanitti raammanee rabbii isin bira haa jiraatu. Akkam jirtan nagaa egaa har'aan tana bal'oon na dawwalee na yaame waan na yaameefis kunoo na cinatti argama. Walumaan irraa barrame waan naan jowwa. Kaameruma irratti ni farkee jechuu kiyya. Rakkoon qabu baga ifa gartee waan bareedaadha. Anillee wanni saameef wama kheyrii si qabu wama kheyrii namaa qabuuf hin saame wanni hin saameef hedduu takka baar kana komatu jirtaatis. Baar kana maaliif komattaa jeetiin si gaafadhame. Tanaaf na yaamte jechuun kheyru akheyraati. Bahaar akkuma ati beeytu waan inni irra dalage ni beeyta. Tana jibbadhu. Ammoo innis akkasuma na komachuu jira. Akkuma ani Rakkoon qabu tana irratti hin komadhee ji. Awwan inni irra komadhe atis ni beeyta. Qaadhimaa tiyyataniin yeroo dheertuu qalabatiitti kaayadhee waa hedduu eeggatu. Isaa saahiba kiyyaa isaa akka obboleeyyanii wajji nyaachaa jiru. Na jala garagalee mana galfatee itti bultiin isaa isa diigamu jirti. Waan kana daawwattoonni keenyaas ni beeka jeetii yaada hanga tokko. Kanaafuu miciyyoo tan osoo ifiif bultiin diiynillee osoo dachaa si jaalate hin jennillee ifumaafuu ani obboleessa isaati saahiba isaati akkamitti tafa dheewu yoo ta'e Maa yeroo fudhataa jechuudha jechuudha. tafa dheewu yoo ta'e dhalaan tuulaadha. Tiyyuma qofa harkaa. Taniin namaan wajjin nyaadhu jaartii obboleessaa taniin jaartii godhachuuf deemu akkamitti Jaarti kun qaalima. Qaadhima. Qaalima. Qaalima inni Qaadhimaan jechuun qaadhimatti wanti aanu jaartii. Jaartii aana. Ati immoo jaartii san hin goone qaalima ta'eeti. Qaalima Qaalima tan amma baar. Si jalaa jechuun maal jedhaniin gaafa arabaatti axxala jedhaniini. Si jalaa jechuun garagalchee si garagalcheetii fi jaalachiise. Garuu isii jaalate moo bakka dachee fitte isii jaalate moo ililli jaalate moo baarii jaalate? Baar osoo hin jaalanne ililliin hin jaalattu. Baaruma keessa dubbiin jirti jettee yaaddaa? Bahar keessa dubbiin jirti. Ammallee waan isin jiru si himu. Warri kubbaa taphatu tufoozoodha qaba. Tufoozoo qaba. Bahar tufoozoo qaba. Laannoo waan magaalaa tana keessatti obboleessa hin qabu, obboleettii hin qabu. Warri keenya tokko asitti hin argamu. Isa warri isaanii tuula tufoozoo qaba, narrallee wahii qaba. Kanaaf jedhanii dhalaanis bakka kanaatti waan deemtuuf na jibbisiisa. Rakkoon qabu dachee. Tufoozoo jaarratee. Rakkoon qabu dachee. Mee dhaggeeffadhu. Durumaan dursitee ati amma dubbii fi fufudde. Jaalala tana micoo san hangam takka wal jaalatanii hojii gaggeessitan mee isin? Wal jaalanne quba qaba inni. Lamata immoo deebi'anii, lamata immoo. Jaalalaan anarratti akka isin na jaalattu isaan wal beekan malee wal qaadhimanii wal hin beekan. Wal hin qaalimne. Garuu ammoo ati eegammoo jaalala isii wajjin jalqabde. Jalqabe. Amata kee. Amata dabruu. Amata dabee jechuudha. Inni ammoo amata dura hojii haasawaa yoo fedhellee ka jaalalaa ta'u ka fedhe haa ta'u achi dura waliin qaban isaan. Ati ammoo eegammoo ililli jaalattee qaalimaa godhattee Waggaa ga'e. amartii san kakkaatte ati waggaa ga'ee jira. Kanuma booda eegammoo ati maarratti to'atama isii. Jaalatte wallaaltee moo Waan itti waan isin feetu wallaalteeti moo? Ani lubbuu kana laaltu nama jaalala wallaalu. Jechi kiyya bar waan takka takka Na dhagaye. Namni dhaggeeffadhu dhalaan takka takka jaalalatti hidhannee jira. Awwee Bineensa waan jedhe garuu kaa dhalaan takka takka bishaan irrattidha. Dhalaan takka takka immoo jaalalummaa irrattidha. Jaalataa irratti ta'u. Gaaffii bareedduu na gaafatte. Ati immoo jaalata irratti ta'u gee'uuf dadhabde moo? Gaaffii bareedduu na gaafatte. Jaalatanaaf quubsuu dadhabde moo? Moo jechuun maallaqa jecha ati maallaqa dhabnaan si bira kutte ishiin. Na dhageeffadhu immoo gaaffii bareedduu na gaafatte. Akkumaan duraan siin jee namni tokko jaalatamuu fi jibbamuunis tufoozoo bireetti. Bahar warri isaanii as jira. Obboleeyyan qaba. Warri tifoosoo ta'uuf moo? Ee wayis ni qaqqaba. Dhalaanis garii jaalalatti amanti, garii qabeenyatti amanti. Eeyyee. Isa nattumsaniiti kara karaa fuudhanii miciyyoo baadiyyaa ergan. Hogguun wayii abalabatiitti kaadhee wayii hojii daddalaga jee na cinaan hin mul'attu iyyuu dawwalu bilbila na jalaa kaasuu didde. Eeyyee. Feesbuukaaf kana hundaanuu iimoodhaaf kana hundaan na dubbisuu didde. Ahaa maaltu keessa dhufee hin jedhe. Illaan isaan baadiyyattuu erganii mucoon baatii 2 moo sadichi dalaydee dhufe. Baarfaatu argate moo? Ani hin beekne. Ani ni fakkaata dubbumaan na. Ta'ee namummaatu argee ture. Micoon achi turteetuma isaan achi wal janajjanuu eegalan jechuudha. Baarii. Osoo duraas wal qubamaniiti nama tas wal jalatti. Baadiyyeetti imma janajjanuu eegalan. An garuu beekadhu. Amma anna jalaa dubbachuu deemi imma maaltu keessa dhufe jeetumaan isin haa dhuftu jee eeggadhaani. Hoggaa isiin dhufte kanuma mana galfatuun arge. Ayyee tanaa tareettu wanta akkaan seema beekadhu gaa namni waa arku beekta. Dhuga. Kan ammas wayin arka. Ilillis ta'ee baariis ta'ee sis ta'ee si duubaa isin qobaba. Eega immoo ililliin seelaa jettee takkaa hoo wal kilaafni isin dhufee osoo baar hin fuudhinu osoo baar jechuun baar hin deemmatinuu baar osoo ililliin hin jaalatin takkaa osoo baar ililliin hin jaalatin miciyoo san miciyoo lamadaa ta ilillii boodaa maaliif sayii bira geessitee tanaas ni fuudhaa jettee yoo ni geessitee Gaafii jaartii ammas saddeettaffaa asirrattis oguu jaal. dhaga'i Sa'iidinatti hin hanjame sana. Ammoo Malee sitti hanjame malee Dhaga'i, jaartii dhaga'i. saddeettaffaati miti. Natti hanjame malee jaartii saddeettaffaatii miti ni Garuu beektan. garuu isin fuudhuuf deemta gaati. Na dhaga'i waan siima. Fuudhuun deemu. Aareetiin isiin na jalaa dubbachuu dinnaan tana irratti laalladhe. Irra qaalemte. Qaalemmaa irratti irra qaalemte jechuudha. Irratti hin qaadhime malee taniin qalabatii itti kaadhee namni naa beeka. Isiisan. Isiisan. Garuu Tan ammoo aareetiin aarii nama godhaani gubbatti kanuma qaadhimate waan malee. akka bara akka jaalatan Oromoo maal jedheta qaalimaan sagalee akkuma jedhetti atis sagalee too haadhatu bosichi isaanii sagalee haadhatu bunaachisa Eewwa. isii fiddee isii yoo isin kuttellee tanaan fudhattee ati ija kaattee tana irra qaalimte jechuudha. Ammallee waan isin jiru asirratti yaadni hin qabu. An ammoo guddoo takka dhalaa bolola dhalaa qabaadheetii miti. Wanni hin an qabu gurbaa kana wajjin nyaadde obboleessa kiyya. Akka obboleessa hojii nyaata. Ni beeytaatis. Gurbaan kun dhaan intalli tun osoo ni hin bareeddu bareedaa oolteewu intalaan ani qaadhimadhee qabu yoonii fi gara galfatellee ni fuudha jee hogguu wanta jiru sirriidhaati. Garuu sirrii miti. Garuu sirrii miti. An waan takkaan siin. Isin amma waan takka tanii amma siyaamee kun beektaati. Dhiirti isin saahibaas obboleessaniis hojii nyaataniis garuu siif fi baar. Ililli irratti takkaa dhala irratti wal dhabuun qaani jeetii yaada. Maaliif wanni siyaamee amma siif fi baar kana walitti deebiseetiin walitti isin araarsaa dhalaan wal isin dhoorkinii. Dhalaan ibliisii. Baaris jechuun dhalaarra bulchitinaa walitti isin araarsaa jechuun hin siyaamee. Mee kan hundarra ni beekta. Dhalaan tun ibliisii wali nama garagalchiti. Yaaboo atis magaalaa keessa deemtee baara akkana akkanatti intala na jaartii ni jalaa fudhatee qaalima ni jalaa fudhatee akkana akkana godhe ani nama hin qabu jettee haasawaa kanaa dhiisi. Yaaboo ba- Garuu dhaga'u garuu immoo inni baara hogguu haasawaa isaa hogguu dhaga'u. Naafi immoo dacheen naafi dacheen gaarrattis wal dhabnu dhalaachas wal dhabnu. Dhuguma Ayyoonni jedha. na arrabsallee ani niin faarsaa jee jaalladhu. Garuu beektaa akka tokko ta'e ta'uun bareedaa miti. Garuu waa hunda mee walitti si fayyisuu keessan anaatu walitti si fayyisa. Mee mana- Rakkoon qabu beekaa mee garuu baar micoota yoo si dhiisan mati ni fuuta. Hin fuudhu. Akka si dhiisuun godhan mayi. Mee na dhagaye. Hin fuudhu. An baara akka fuudhuun fedhu. Wanni kana na dubbisu guddoo takka bal'oo kiyya. Siis haa ta'u siif inni jibitaa iji mirgaa. Beekama. Nuti tokkuma. Baara kana waliin nyaannee obbolummaa dhugaatiif kan hin eeggadhu. Ilillii bakka san dhaabbatee qalabatii guutuu haadhu na dura deemee waa cufa godhee waan kana hunda gaggeessee. Har'a immoo deebitee Har'a deebi'ee ilillii fuudhuun Bahaar ilillii dubbachuun Qaama. jaalala ililliitii miti. Jaalala baarii fi Jaalala baari malee. akka isii sana dhiisu. Amma intala tana dhiisuun fadhaan amma intala tana fatee haa fiduurra intala tana dhiisee Inillee yoo dhiisee. fuudha fadhe Dhagee du'a. rabbi rammataa godhuuf obboleettii teenya akkasitti hayyamtee fi gaafa kaan fuudhuuf hin kaane fuula rabbii galte irra rabbi haa rammatuu fi akkasitti yoo fadhe intala fadhe fatee ni hayyamtiif. Ne hayyamtiif yaa fuudhu. Anillee dhiise inillee naa dhiisu jechuudha. Akkana. Akkana. Anillee dhiise inillee naa dhiisu. Yoo akkas ta'e Garuu gaa bakka sanatti naa fi inni na dhagaye maqaa naa buusuu miti. Waliin Isaan dhagaye. isaa fi raajeen kale moodeen gadda ta'anii naa haasa'an. Dhalaan guyyaa lama lama jalaa deemti. San waan takka inni isaan nagu jiru. Garuu ni yaadachiifte mee waan takka ni yaadachiifte. Garuu ati jalaa deemuu sana jirti. Hin jirtu. Takka wal jaalatanii turus deemte. Maqaa- Jaalala maal jedha? Laala ma- Jaalala jecheen jaalala. Guyyuma lamaatii. Guyyaa lama taasifnaan kuttee. Maqaa naa buusaa jiran. Ayyee. Yoonii fi maqaa olii buufnan miidiyaa irra waliin jirra. Miidiyaa irra waliin jirra. Anis gatiin baasa waa cufa. Ayyee. Wanni niin awwaalee taa'uun garaa kiyya keessa tuula. Waallee nyaatan malee waallee hin dubbatan jette Oromoon. Dhiisi waa hundan baasin bareedaa miti. Kanaafuu raajii irra baariin na aana. Si beekama. Quba quba qubaa nutti jedhanii jedhan. Beekama. Kanaaf raajii wajjin taa'ee akkana akkana naan jechuun ani Bareedaa miti. fuulaaf gubaan qabu na deero. Misbaaraa gubaan qabu. Tun na dabartus ta biraatiin fuudha. Tun na dabartus ta biraatiin fuudha. Addunyaa tanarra dhalaan lafa balleessi. Garuu lakkoo hin biraati. Lakkoo inni laala amma Sa'iidis gaafa kan. Gaafin asii deebi gaafin asii gaafin naa deebisne. Garuu saddeet dhalaan saddeetii tanatti. Saddeettan asaa baasanii. Tadacheen gartee saddeeti tadacheen fedhu. Na miidiyaa. Garuu immoo baaramaa jiru kana keessa beektaa. Saddeettan takka lama sadii afur jedhin adda baasee suuraa isaaniitti hojjas baasaa jira. Akkasiimi. Haa baasu saddeettanii. Yoo saddeettan sana suuraa hojjas baasee hoo ni amantaa. Dhaga hin amanu gabbeetiin dubbadhaaniisi. Lakki ni amantaa Hin amanu. Bara ammoo Dur jirtii namni dhalaa saddeeqaa dhimata. Bar wanni irra jiru beekaa dhuga. Takka dubbisee tagaraa jetti. Lama dubbisee tagaraa jetti. Kanatti adda baasuu deema malee. Yoo gartee akkasitti qabaatu ta'e haas baasu rakkoon qabu uummanni nuti sanii jecha Yoo yaadu. qabaatu ta'e as haa baasu. Sanii jecha Ammoo yaadu. dubbiin ni dheeratti dubbii isaanii Garuu tokko. garuu laa sanii jecha yaadu isin lameen akka gartee waliif fayyitan akka laa jecha waliin qomanne kanaaf yaana ati immoo olii baar qaree qomatin meenaa siin jedhe. Wayin sii maqaa. Malloo. Wallaahi dhugaan dubbadha. Bahaar amicoo tana hodhii isin fadhu. Daaba osoo lafarra neexee dhuftee isii tana hin fadhu. Atillee Garuu Miciyyoo tana bahaar niin fuudha jennaan adda muramaatuma deeme na qofaa miti. Namoota Namoota adda murama. Barammaan illee baaramma akka gartee ilillii tana fatiyaara fuudhu anillee hin fedhu. Namnummaan fedhu hin jiru. Anillee hin fedhu. Garuu immoo wanni kun dabree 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 yoo gartee immoo wanni gartee rabbii wal nama fide beektaa akka tokko micoonis raada eegee dhigaati garuu baara kanatti hidhattee jirti. Ani nama akkana gartee jinniidhaa. Dhalaan shayxaana jedhan. Nama akka gartee micoo tana jinniidhaa hin agarre. Hin agarre. Nama maxxantee deemti micoo amma baar kanatti maxxantee sammuu tana garagalchite. Magaalaa gaggeessite. Garuu itti maxxantee akka amma jirtu kana yoo gartee kaa baar fuudhu taate ati dhiifama nu gootaa akka rakkoon qabu. Ammoo yoo baar fuudhu balbala. Baariif hin baraara. Hin godhu. Maaliif? Waa inni hin gooneef. Bakka tana keessatti amma Baar miciyyoo tana. hinaaffaan sa keessa. Dhaga'i. Baar micoo tana fuudhee Ani ganda isaanii irraa yoo manaa boo dhaqe malee. Mana isaallee hin dhaqxu. Mana isaallee hin dhaqu adda muramne. Maaliif? Na qofaa miti bar nama hedduu murama. Jecha kiyya baran. Maaliif? Mumkin la yoo gartee yoo ta'e hoo. Maaliif? La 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 daa dhibba sanii. Wanni kun taasisuuf ta'uu dhaba rabbi nuti gochaa beekaa beekadhu. Yoo taate micoo fi baarku yoo kan wal fuudhan taate anillee akka kiyyaatti hin fedhuu sin jiru qabatee harfuu. Waan bareeda na gaafate. Garuu yoo taate hoo ati baarraa ni jettamoo si baar jechuun asumaanuu dhiifamanii gootaaf. Salaamtaan rabbii ni jirti. Salaamtaa malee keessi keetti madaadha. Salaamtaan rabbii ni jirti. Akki dur wajjin nyaannee. Hojii duddan san. Harkaan wajjin nyaannee dhabnu itti dhiifnee waliin taphannee obbolummaa dhugaa wal beeknu san numaan jirra. Egaa isiin manatti harkaa yoon dhaqee si saniif naan taane jechuu keeti. Wayi teetira dhaabii laala. Yoo micciyoon tun kan raabsu taate si baara akkuma duraatti nyaattee hojii dudaniini. Wanni takka wanni itti nu baasu jiru. Wanni takka wanni itti baasu. Wanni lolli jiru sani. Hayyee micoo tana jechuun rabbi irraa hambisu. Si baara rabbi walitti haa fayyisu. Aamin. Anuma achitti waliin fayyisaniini. Miciyyoon hafnaan. Anuma achitti waliin fayyisaniini. Anumaa fi mana dhaqaa. Anamma isin lameen keessa waliin fayyuu fedha. Akka dhalaa jechuun dhalaa jechuun walitti naa hirreeffadha. Miciyyoon hafuu baatu. Micoo rabbi hambisu. Micoo rabbi hambisu. Barduwaatti warri. Micoo tana rabbi hambisee. Micoo narraas rabbi hambisu. Ibliisi. Baara irraas rabbi hambisu. Bara ammas biraa qottee isii tana baara irraa hambisee sirraa hambisee rabbi. Nuti nagee taanee. Isaan kan isarraa hambisee si lameen akka nagee taatan. Akka nagee walitti taatan. Tafa nutti himee fatiyaan as jamtee fuudhuu dha fuudhuu barbaadu. Anillee namni anillee akkin barbaadu. Micoo tana dhiisee yoo gartee kafatiyaan eeyyamtii fi dhalaa babbareedduu biraatis laalee turre fatiyaa sin geessu fatiyaa irraa sin bareedu cinaa fatiyaa sin geessu ta biraa akka fuudhu anillee numaan fedha yoo fatiyaa illee yoo hayyamte dhalaa babbareedduu ta fatiyaa irra bareedduu harkate kaa. Dhuga. Ta fatiyaa irra bareedduu maarra fuudhaa osoo. Kabar misala bar ta fatiyaa irra bareedduu yoo harkate fatiyaa nu hayyamtii fi ta fatiyaa irra bareedduu ni hin jirtu Asmaanuu kaa Fatima fi isa gartee akka hojii jiraatan feena. Hin jirtu jechuun san beekadhu. Hin jirtu jechuun san dhabeetuma hoo Fatima hojii akka jiraatu feena. Hojii jiraatu feena. Rabbi irraa hambisu qaba. Rabbi irraa hambisu. Fatihaa fi isa walitti haa urgeessu. Fatihaa fi isa rabbi walitti haa urgeessu. Akkan. Anillee kanaaf fedha. Wal dhabbii gartee isaan wal dhabanii mana bahee gartee amma alaa jiru kana gartee rabbi walitti haa urgeessu. Rabbi walitti haa urgeessu. Tana jennaa. Shayxaanittii rabbi jidduu haa baasu. Rabbiin jidduu haa baasu danda'a. Haalli kun danda'a rabbi jidduu haa baasu. Mee asumaanuu taa gartee ergaa gartee dhaammataa dhaammataa ni haasofna. Garuu ati nama hedduutu sirraa dubbata. Dacheen. Jaalalaa sin beeku. Dhalaan dhuftee nama deemti. Maarra jettee jedhanii beektaa. Jetteetti tan hundarra ati dhalaa takka takka hoo lama fuudhurraas takka fuutee qabattee hojii jiraattee jara kana yoo agarsiistee hoo. Oo isii maa bileeso. Namni tokko hamatamaan leencaa jedhan. Leenca, rakkoo Hamattuun adurree jedhan. Namni tokko hoggaa dubbatan bakka hundaa yoo dubbachaa oolan namni san akka nama jabaa ta'e beeka. Bareedaa. Maal inni beektaa? Akka nama hayyuu ta'e namni san nama goota ta'e beeka. Goota bakka hundaa dubbatama. Bakka hundaa na dubbachuu niin jaaladha. Bareeda, Alhamdulillahi bareeda. niin jiraaf hin dubbatamee ani hogguu kana na laaltu nama jaalala hin beekne. Meera gabaa ani barra jechuun amma maali waan namni jiru si kaa'u jira. Ati Ani amma dura bara amma dura Jaalala la jaalala ni beektaa. Jaalala rabbi si haa dhiisu garuu ammaaf mee ati amma qaalima ni qabda. Ililli booda. Ililli booda. Michoon dhiyoo tanaa jechuun qaalmaatii jettee jechuun fudhattee maatii San qotaadhaa fi ilillii irra qabadhee ishii dhabee akka tasaa namni qaadhimataa qaadhimadhe malee qaadhimaa Sunis qabu. dhiftee. Ta lamata ammoo jechuun ta biraa akka jechuun habuurtee kaa jechuun hin fuudhaaf takka waan hin qaalimaaf jettee ni qabdaati. San du'aamaa firaatti godhu jira malee ta na qaadhimtee na abuurtee keessaan na dubbisu jirtu hedduu. Ammoo dhalaan tanii fi Nama meeqa? hedduu jira ta na an siin ta'u wa dubbii tana dhageessee an siin ta'u jettee natti as baate taniin an qaadhimadhe hin jiru tana dubbiftee malee. Garuu fuulduraaf kaa'ammaati taa jechuun ijarra kaa'attanii jirti. Hin jirtu. Garuu Amma asumaanuu guutani. asumaanuu rabbi si haa hiru intala bareedduu intala gartee kabajaa qabdu intala gartee safuu qabdu intala si kabajju intala warra keessan kabajju ta warra isaanii atillee kabajju rabbi gartee si haa kennuun jaa asumaanuu tan hunda keessaa hamaa fi gartee hamatamaan beektaa wanni dhaame rabbi tan hunda keessaa si baasee intala urgooytuu si urgeessitu rabbi si haa kennuun si jaa habibi kiyya asumaanuu gaa hangaa fixadhee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh rabbi si haa tolchu habibi rabbi si haa tolchu rabbi si haa tolchu. Gootee. Du'aa itti godhan. Asumaan waa daawwattoota hordoftoota keenya dacheedhaaf du'aa akkuma nan godhe kanatti isinillee godhaa fi intala bareeddu rabbi haa kennuu fi egaa asumaanuu meeqa yoo qabaatte itti dhaammadhu. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya galatoomaa isinis du'aa naa godhaa obboleessi kiyya asin na yaamee obboleessi keetii wajjin walis fayyisaa naan je'ee asin na yaamuu niin galateeffadha. Egaa akkuma agartan kana deebisaa deebiseetiifin jira. Viidiyoo keenya hanga xumuraatti dhageeffadhaa nu hordofaa nu gargaaraa subscribe like share godhuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa nagaan nu jiraadha.